Harka fuunee jalantootaa fi kabajamtoonni chaanaalii keenya nageenyu iddoo jirtan isin biraatu jecha odeeffannoo guyyaa dhaa qabannee isin biraan keenya hanga xumuraatti akka wantootaan kabajaa guddaan isin gaafanna. Odeeffannoo keenya jalqabaatiin waltajjiin hooggantoota olaanoo namoota Afrikaa wayita godaansaan badan ilaallatu Finfinnee taa'amaa jira. Waltajjiin hooggantoota olaanoo fi qooda fudhattoota adda addaa namoota Afrikaatti wayita godaansaan badan ilaallatu Finfinnee galma gamtaa Afrikaa taa'amaa jira. Waltajjiin maree kun mata duree Afrikaa irraa dhimma godaantota badanii fi deebii kennuu fi mi'ammata irraa amma tarkaanfiitti jedhuun taa'amaa jira. Dhaabbileen ijoo fi hooggantoonni kutaalee hojii Komishinii Afrikaa bakka bu'oonni biyyoota miseensa gamtichaa miseensonni hawaasaa dippiloomaatik bakka bu'oon dhaabbilee tola ooltota dhimmi godaantota kan isaan ilaallatuu fi qorattoonni fi qooda fudhattoonni biiroo argamaniiru. Namoota wayita godaansaan badan ittisuu fi kabajni namummaa akka eegamu gochuun haala danda'amu irrattis marii akka taasifamu heerameera. Biyyoonni miseensa gamtaa Afrikaa fi dhaabbileen qormaata godaantotaan badanii fi maatii isaanii irraa ga'uuf furmaata kennuun haala danda'amu irratti yaaddoon akka dhiyaatanis beekameera. Koreen fannoo diimaa idil addunyaa galmee amma ammaatti taasiseen lammiileen 1,064 Afrikaa irraa ka'anii gara Awurooppaa fi biyyoota galuu galaanaa galuuf ka'anii badanee sabuutee isaanii akka hin beekamnes ibseera. Dhaabbanni godaantota idil addunyaa IOM akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1996 irraa kaasee namoonni godaansaa turan 75,000 du'u isaanii heereera. Kana keessaa 1,040 kan ta'an du'an akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2013 booda ta'uu beekseera. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2013 irraa kaasee namoonni 23,000 karaa Meeditiraaniyaa imalaa turan kan badan yommuu ta'u, lakkoofsa namoota wayita godaansaan badan kana ol ta'uu akka danda'anis yaaddoon akka jiru ibsameera. Gamtaan Afrikaa dhimma kanaaf furmaata kennuuf akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2021 dhiibbaa namoota wayita godaansaan badanii fi maatii isaarraa ga'u itti suura kaayyeffatee yaada murtee ACHPR 1986 raggaaseera. Komishiniin gamtaa Afrikaa koree fannoo diimaa idil addunyaa fi imbaasiin Siwiizerlaandii Finfinneetti argamu waltajjii kana waliin qopheessuun beekameera. Odeeffannoo itti aanuun olaantummaan seeraa walqixxummaa fi bilisummaa lammiileetiif lammiileen walqixxummaa fi bilisummaa gonfatanii biyya isaanii keessa nagaa fi gammachuudhaan jiraachuu kan danda'an olaantummaan seeraa sadarkaa hundatti mirkanaa'uu yoo danda'e qofaadha. Olaantummaan seeraa nageenyatti fuufisa qabu mirkaneessuudhaan gamtaa sochiilee siyaasa dinagdee fi hawaasummaa biyya tokkoo dhugoomsuu keessatti iddoo guddaa qaba. Paartiin badhaadhinaa faayidaa kabajamu olaantummaa seeraa biyyaa fi lammiileedhaan qabu qixaan hubachuudhaan kan dhugoomsuu fi xiyyeeffannoo kennee hojjetaa kan jiru yommuu ta'u, biyya misoomtee fi badhaadhinaan gonfamtee dhalootatti dabarsuun kan danda'amu nageenyii fi olaantummaan seeraa kabajamuu danda'e jedhee amana. Kanaafis qabeenya hawaasummaa keenyaa fayyadamummaa fi duudhaalee qabnu gabbisuudhaan dhimmoota nageenyaa fi kabajamummaa olaantummaa seeraatiin qormaataan dhabamsiisu adeemuu barbaachisaadha. Biyya olaantummaan seeraa hin kabajamne keessatti nageenyii fi misoomni mirkaneessuun akkasuma walqixxummaa fi bilisummaa lammiilee dhugoomsuun ni danda'amu. Kanaafuu lammiin biyyattii hunduu nageenyiif kabajamu olaantummaa seeraa bu'uura jireenyaa ta'uu hubachuudhaan qaamolee nageenya biyya biyyoolessi dhamaan saaxiluu fi dura dhaabbachuun gamatti olaantummaa seeraa sadarkaa hundatti mirkanaa'ee biyya gara badhaadhinaatti tarkaanfachuu gahee isaa hundu gahee itti fufinsa baachuu akka qabu murteessaadha. Odeeffannoo xumuraatiin gaabonitti hooggantoonni waraana aangoo qabatan haga 24 bara 2015 gaabonitti hooggantoonni waraana aangoo mootummaa qabachuu beeksisaniiru. Fonqolchi mootummaa gaggeeffamuun dura komishiniin filannoo biyyattii pirezidaantiin biyyattii Alii Bongoon sagalee kennamee paartii 64/27 argachuu marsaa sadaffaa filatamu beeksisee ture. Buufanni televizyiinii gaaboon 24 jedhamu hooggantoota olaanaa 12 dhiyaatan keessa pirezidaantii Alii Bongoo irra deebiin injifatan kan jedhu bu'aa filannoo gaggeeffamu haquu beeksiseera. Dabalataan mootummaan jiddu galeessaa gaaboon manni marii seeraa baaftuu manni murtii seera mootummaa fi komishiniin filannoo biyyattii ifatti diigamuu ibsameera. Yeroo ammaas pirezidaantii biyyattii Alii Bongoon hidhaa mana keessaa irratti akka argaman hooggantoonni waraanaa aangoo qabatanii ibsaniiru. Odeeffannoo yeroo kana qabnu fakkaata yeroo hunda waan waliin turtanii siin galateeffannaa. Odeeffannoo waqtaa fi dabalataa argachuuf chaanaalii keenya sabiskiraayib, sheer, laayik gochuun nagatinaa horaa bulaa deemanaa.